Oh, no, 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 no. Akkuma si barattee baateen xumurtee qaqqee hojii keessatti galte. Sodaatin malee maaf sodaata waan tokko yoo hin jiru. Dhiira moo durba naan jettaan dhiira ta'uu koo yaadadhu garuu. Bareedduu nagaa dhakati. Nagaa keedha. Jirta miti? Jira. Baay'ee sitti bareedee har'ammoo. Galatoon. Kan si dhibu si yaadeera baay'ee sagalee kee karaa silkii dhagaa yoomin arga waan jedhu sammuu kootti baay'ee gaaffii guddaa ture. Guyyaa har'aa naaf guyyaa addaadha waan si ajaa'ibutu. Aniyyuu baay'ee si yaade. Guyyaa itti dhalachuu koo caalaa guyyaa har'aa kootti baay'ee gammada. Maaliif waan jaallattu gaafa argattu hin gammadda mitiire? Baay'ee immoo sitti bareedeera. Galatoon siin jedha aniyyuu akkasuma baay'ee si Moo yaade. guyyaa ayyaana waggaa kee ture, birthday kee ture? Isaanuma fakkaata guyyaan har'a. Dhugaamoo? Kan si dhibu immoo maal baradhatti mati? Healthiin baradha. Healthii? Eeyyee. Akkas ture egaa mucaan eessuma keenyaa tokko healthii barattee baate. Akkuma isii barattee baateen xumurtee qaqqee hojii keessatti galte. Ahin kanaaf dadheen ammayyuu barachaa jira. Barumsaan baay'ee fagaataniitu garuu namatti tola. Ammoo karaa intarneetii irra Feesbuuk irratti waan tokko tokko si barreessaan ture. Gahee hojii kooti beektaa? Jettaa. Sitti himne garuu seenaa koo yoo backgroundii koo guutummaan guututti sitti himne. Amma amma gaafa na ilaaltu nama guddaa sitti fakkaachuu danda'a. Garuu baay'ee wayii baay'ee ijoolleedha. Isuma dhaladhe maatii keenya keessatti maatiin keenya gara balleessa baay'ee rakkina nagarra. Isuma rakkina nagarree waggaa 6 saana waan dhoofe. Saana waan dhoofen ture waggaa 6 jabbii tokkoon fudhadhaa hinduutii tokkoon fudhadhaa hinduutii utuma inni walaatti naa gidiranii nan fudhadhaa hinduutii waggaa 6 dhowwee waan tokko harka qullaan galee jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Maal nama gaddisiisa ree kun illee barbaada. Seenaa achitti waggaa 6 siin jedhe gaa. Sanaa booddee immoo iddii mootummaan biyya fudhate immoo waggaa 27 immoo ganda keenya bakka bu'ee dorgomee dhaqee milishaa ta'anii waggaa 27 immoo gandaaf hojjedhe jechuudha. Waggaa 27 sila meeqa siin jedhe man? 6. Ja'aaf ta'e 27 jechuun waggaa 33 dha jechuudha. Achi immoo iddasiitii immoo gara waldaa kiristaanaatti immoo deebi'ee immoo hojii afuraatti jajjabaachuu fedhee babalituu hojii wangeelaaf kan ta'u buusii funaanaa ture jechuudha. Waggaa 13 buusii funaanee walumatti 33 fi 13 jechuun waggaa 49 qofaan jiraadhe jechuudha. Akka jechuun ijoolleedha hiree. Akkas taanaan baay'ee 50yyuu hin guunne jechuudha. Akka jechuun Umriin kee ijoollee. ijoolleedha baay'ee maaliif Afrikaan waggaa 60tti ijoolleedha. Kanaafis jedhee achiin jiraachaa ture. Ati ofii keetii barumsi gaariidha. Ee gaarii. Isaan achii kaase immoo gaatii ana mana ofii kooti. Mucaan tokko immoo dheengadda naa bilbila biyya bakkee irraati. Data si guchifna naan jedhan. Maaliif namoonni akka kooti achitti hin barbaachisuudhaan. Ahaa akkas taanaan hin Hojjaa isaan nama Fayyine egaa. Biyya sana Akkasuma miniire. kan si dhibu biyya alaa dhaquun kun immoo Akkas taanaan baay'een gammada. namatti tola miti. Guyyaan irraa sitti bareedee. Baay'ee. Maal ture? Ati deema. Baay'ee si jaalladha. Baay'een baay'ee si jaalladha. Na bareechite. Guyyaa koo bareechite. Atis bareedaadha. Galgala keessa na bareechite. Seenaan namaa badeen badu waaqayyoof filatu. Galgalli keessa na godhamee. Si bukkee dhaabadheen bareedeen. Aniyyuu akkasumadha. Si malee si boon qabu. Bareedina godhate. Ulfina naa taate. Ofii keetis baay'ee bareedda. Dhugaamu. No, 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 no. Maal taate? Dhiira akka keetiidha inni maal taate? Situ waamee. Lakkiin waamnee. Maal si godha? Ati dhiira miti moo? Dhiira garuu dhiira anoo dhiira anoo yaadadhu soo garuu. Jechuun maaf sodaattadha malee? Qaree sodaatinii maal si godha? Ati dhiira namtii maaliif akkas taate? Dhiiras garuu. Maal dharee? Maaf sodaatta? Maal si godha? Maanni dhugaayyuu? Maal dhati? Yeroon waraana keessa tureeti Kooriyaarra godhanii Sudaan rukutaa tureeti harki koo inni kun xiqqoo akkana jedhee deebi'ee. Yoo teessee immoo kana taare. Maal hin koo sana garmalee baannee deemaa turre rakkoo sanarraan ka'an. Yoo ta'es bakka ati dhiira akka kee hin sodaatin akkas. Sodaatin malee maaf sodaata waan tokko iyyuu hin jiru. Elo elo qoyoo al tokko. Eessa deemta? Shugguxicha fidi mee. Shugguxii sana fidi. Oo gurbaa shugguxiin na ga'u. Maal goota? Maal taate itti dhiisii? Ngoo wayifiin immoo Jechuun maal si godhare? Nama Uumama isaa keetiiti. taa'eera moo seeduudha. Maal nama kan keetiidha miti? Maaliif akkas taate? Maal sodaa nama kana? Lakki waan taane. Eessatti si beekaa isin? Oo obboleessa eebbaa kadhaati. Warra suuqii mazooriyaa irraa qaban. Sirriidha isadha. Kun isheen adaadaa keessa adaadaa eebbaa faati. Warra mazooriyaa irraa kan isaan hin beektu? Eree waan tokko hin taane. Waan tokko hin taane. Dhiisii maal taate? Nama akka keetii maal sodaate? Simmi dabboon kun. Maaliif inni sodaata? Kunoo nama sama guddaa Maal ga'a. ati dhiira namni dhiira akka kee akkamittiin sodaata? Kunoo gurbaa amma sama guddaa ga'a kana qal'oo istiikii kana eessaa hojii kun dhalafatti hunda buloo naati. Yoo qallattis ati dhiira akka isaa. Maal dhiirri anoo dhiira ta'uu qoyyaa dha. Maal taate? Illee inni kun qoyyaa gosa Maal ati maaliif akkas taate taa'e malee? Eebbaa kaas bilbilaa ture. Tasgabbaa'ee. Maal taate? Isatu obboleessa gammee faa fakkaata. Yoo ta'e si Ol beektu isin. Yoo ta'e sababa kana ta'uu qaba. Maal dudda maal si godhu? Ayi ani homaan fedhu ati dura ofii keetti tasgabbaa'e rakkina Maati rakkina biraa qabda. Rakkina biraan qabu. Haa ta'u. Maaliif teessaree ta'uu? Ayi. Dhiira Banamte bee maal taate? Dhiira moo durbaanaan jette isheetu nama keetti akkas naan jedha. Ayi of tuqatatta waan hojjechaa jirtu koo beekaan jirtu. Maal taate itti dhiisi bakka si gaate. Dhiira moo durba naan jette nu dhiira ta'uu koo yaaladhu garuu. Maaliif irraanfatte? Maatti mati. Dhiira mitati. Dhugaa waaqayyoodha, dhugaa waaqayyoodha. Amma yoo ta'u bilbilaan ishee booddee abbee koo gaafa naan booddee dhaqee naa jedhama malee dhiira ta'uu yaaladhu. Dhugaa waaqayyoodha. Dhugaa waaqayyoodha. Ani dhiira ta'uu yaaladhu.